Kafune kam jirtu daawwattoota Prime Media. Prime Media irraa oduu keenya yeroo kana qabannee isiniif dhiyaanneerraa. Oduu waliin andaraartuu dastaati. Filannoon dhufu carraa fi rakkoolee hedduu kan qabudha jedhan muummeen ministeeraa Dr. Abiy Ahmed. Itoophiyaan imaammata dippiloomaasii lammiilee irratti xiyyeeffateen milkaa'aa jiraachuun himame. Dhaddachi himannaa arjechaa Joorjii Filooyid irratti xiyyeeffate ilaalamu jalqabe. Kunneen hangafoota oduu keenyaatti gara bal'ina oduu keenyaatti sin dabarsina nufaana tura. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed buufata xiyyaaraa idil-addunyaa booleetti ijaarsa imaltoonni VIP itti keessummeeffaman daawwatan. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed ijaarsa buufata xiyyaara idil-addunyaa booleetti imaltoonni VIP itti keessummeeffamanii fi hojiiwwan babal'iinsa daandii xiyyaarichaa guyyaa har'aa daawwataniiru. Filannoon dhufu carraa fi rakkoolee hedduu kan qabudha jedhan muummeen ministeeraa Dr. Abiy Ahmed. Carraa argametti fayyadamuun jeequmsa uumuu qaamoleen barbaadan jiru jedhan. Rakkoo uumuun filannoon amma taasifamuu hin qabu kanneen jedhan jiraachuu hubatamuu qaba jechuun ibsan. Dr. Abiy har'a waltajjii marii Addis Wag jedhamu irratti hirmaachuun yaada laataniin kaayyoon keenya Itoophiyaa mo'attuu taasisuuf waan ta'eef Itoophiyaan hundi tumsa gochuu qabu jedhan. Marii akka kanaa gaggeessuun ala rakkoo hubannoo jiru furuuf gaarii ta'uu ibsan. Filannoo dhufurratti dhimmi ijoon uummanni tasgabbiin ba'ee akka hin filanne taasisuuf shira xaxamaa jiru ta'uu qaba jedhan. Qaama nageenyaaf yeroon odeeffannoo laachuun rakkoo uumamuuf malu ittisuun akka danda'amu himan. Dr. Abiy filannoon dhufu kan baroota darbanii caalaa bu'aa fooyya'aa qaba jedheen amana jechuu isaanii ragaan waajjira ministeera muummeerraa argame ni mul'isa. Itoophiyaan imaammata dippiloomaasii lammiilee irratti xiyyeeffateen milkaa'aa jiraachuu himame. Dubbi himaan ministeera Hajjaa Haala Ambaasaaddar Diinaa Muftii ibsaarra taateewwan torbanii irratti kennaniin lammiileen Itoophiyaa biyyoota garaagaraa keessa jiraatan mirgi isaanii akka kabajamu gama dippiloomaasii lammiilee irratti xiyyeeffateen hojii gaariin hojjetameera jedhaniiru. Dhugaasaa Fufaa dabalatasaa qaba. Ministeera Jaalaatti dubbii himaa kan ta'an Ambaasaaddar Diinaa Muftii guyyaa har'aa haala torbanii dhimma dippiloomaasii, diinagdee, siyaasaa fi akkasumas walitti dhufeenya biyyoota garaagaraa irratti xiyyeeffachuun ibsa kennaniiru. Ibsa isaaniitiin Itoophiyaan imaammata dippiloomaasii lammiilee irratti xiyyeeffateen milkaa'aa jirti jedhan. Ambaasaaddar Diinaan lammiileen Itoophiyaa biyyoota garaagaraa keessa jiraatan mirgi isaanii akka kabajamu gama dippiloomaasii lammiilee irratti xiyyeeffateen hojii gaariin hojjetameera jechuun himaniiru. Dabalaniis hojii gaarii hojjetame kanaanis lammiileen Itoophiyaa 906 ta'an Saudi Arabiyaa irraa gara biyya isaaniitti galaniiru jedhan. Lammiiwwan keenya 906 ta'an Saudi irraa gara biyyaa deebi'anii jiru. Ministeerri dhimma alaa qaamolee hojicha tumsan gara biroo waliin qindaa'uun lammiilee biyyatti biyyootaan adda addaa keessatti rakkoorra jiran gara biyyaatti deebisuuf hojii guddaan hojjetameeras jedhaniiru. Ambaasaaddar Diinaan ibsa isaanii irraatiin gama dippiloomaasii siyaasaatiin torban kana Itoophiyaan jila Ameerikaa irraa dhufeef hubannoo gaarii kenniteettis jedhaniiru. Keessumattuu hidha guddicha haaromsa Itoophiyaa irratti hubannoo gaariitu kenname jechuun. Gidduu kana jiilli ambaasaaddara Donald Bush jedhaman ergamaan pirezidaantii Ameerikaa dhufanii ture waa'ee hidha laga Abbayyaa irratti Itoophiyaa wajjin marii godeensaniiru. Marii kanarratti Ameerikaan maal gargaaruu akka dandeenyu mari'atanii deebi'anii jiru. Itti aanaa muummicha ministeeraa wajjin haasa'anii ture. Marii sanarrattis Itoophiyaan warra gadi aanu Suudaan illee Gibsi illee miidhuuf akka fedhii hin qabne seera jiru hunda kabajee hojiirratti akka bobba'aa jirtu seera bishaan bulchus bishaan daangaa bira darbu seera bulchus illee akka kabajee himanii fi jiran jechuudha. Ambaasaaddar Diinaan lammiileen Itoophiyaa biyyoottan alaa jiran waa'ee Itoophiyaa ibsuu isaanii fi gama dinagdeenis haala qabatama biyya keessaa ibsuu irratti hojii hojjetaniif mootummaa fi uummanni Itoophiyaa lammiilee biyya alaa ta'anii waa'ee biyya isaanii quuqamaniif galata guddaa qabaa jedhaniiru. Gara dinagdeetiin illee dinagdee biyyattii alatti barsiisuudhaaf daldala biyyoota biraa wajjin kan cimsuudhaaf turizimiis
cim sudah wenoh jatama tu lepas nak ada cuci. Kerap berarti ni, wah Ethiopia kabar ni, ala bau rat, wah Ethiopia ibu surat, kerja Ethiopia alati, mesti surat ni, gaya jantan bataturan, bayi bapa nak tu le, kanafi galata kau, mautum maras galata kau. Ummat Ethiopia rale galatu budak kau kamu ya cuci. Ethiopia mari darum sekutu Ethiopia aku makanan dura. Garabal lecudan akatifuf tu dubbihiman minister hajala ambasador dinamufti ibsasani ratin dubbataniro. Ethiopia talali tisa covid kudasagalif sino farmi kumat ibbasadi motuma China ra argachun furatte. Minister Rifaya Dr. Liata Dasafi Ethiopia ti ambasador China Zaho Ziyang akasumas ke summo ni garabiros bufatat iyara idel dunya boliti argamun sirni walar kafur insa rawa tamira. Ethiopia nienya talali COVID-19 AstraZeneca miliona lama tuka alama kara COVAX furachun ishe niyada tamajochun tajajili odu Ethiopia gabasira. Ministeri konna bri biliona soddoma ramadun galtewan konna liye sajurachu beksise. Barakana bri biliona soddoma ramadun galtewan konna sadar kabar badamun liye sajurachu ministeri konna beksisera. Ministeri konnati direktori galte konnafi gali obbo mangistu tasfa barakanat a obiye kemikala sanyi filatamafi galte wan nora biye asida wa ulkullesu sadarka barbada mufi karorfamin ya chajru jiran. Fedint a obiye konnan bula barakana kan agarsisu kuntale miliona kudasaddit tukatu koda jiramira. Ta ombiye gara nannu le gara garatti fi ame yero ilalamutti gara kuntale miliona torbatu kasadi taun himamira. Hanga bitootessa kudajaatti ta'on biye kuntale miliona saddettu qaja'a bufata jibutirra gehera. Garabiyatti gale kangejibame kuntale miliona torbatuqa sadida. Kuntale miliona lamakan bajata baradar birra hafe dabalate ta'on biye kuntale miliona sagal biye kesa jurachun himamira. Dabbata Praise Ethiopia ra odifanni. Bulchin sama gala finfinneti waggottan sadandar bankesa namote yummacima kesa turan fayyadama taasisu agensin wabinya taafi misoma safety neti bulchin sama galicha beksise. Bulchin sama galicha waggottan sadandar banitti namote kuma ibbafurifi kuma kudashanifi ibbasagalif digdami sadi fayyadama taasisera jirera. Agensi chin harra ibsa kennin sagantan safety neti kun liqa bankia dunya irra argame dolara miliona dibba sadi fi bajata motumma Ethiopia dolara miliona dibba tokko fi miliona shantaman kangegge fama tureda jereira. Koranno bara kuma la maaf torba taasifamin magala finfinneti namonni kuma dibba torba kuma jata mija afi dibba sadi turan kanjede agensi chin sagantan misoma safety neti marsajal qaban dibbenta shantamishan ittifaya damata aniru jereira. Kanen kesa kuma diddami sagalif dibba afurif kudan of dandaani gara enterprise microfit dikati cheu isanis director agency cha obbo asamino gerawak beksisaniru. Namota saganta kanan degersa malakafi ogumma argata turan kesa kutama gala gara gara kesati sadarkan rajran dawatamira. Marsala mafatin namota kuma dibba tokof kuma sagalifi dibba sagalif kudasaddit fayadema taasisu fujeta majurachun ipsamira. Kangabasi namota. Nazanat Jamal. Minister Rifayafi Abban Alangawali Gala Federala Sambata Darbe Ipsa Gazdesito Taf Latanin Werara Virusi Corona Itisuf Sochina Motafi Hawasa Ratik Ajel Famid Orki Kaufi Yakan Gafachisu Ifomira. Buuru Makanan Werara Ribicha Itisu Ratti Hawas Nindubisne Akkaitianu Tia Desani Prime Media Timaniru. Bayi Erifate Ufduba Debe Turiaga Surat itu mana tahaga mana tahu galai itu rani. Bulti kuda syarikat kahaga jatuh kaji alamat tu. Sanim boda corona tak ku akuar lafate uang fakate umman ni gadisnya bahijra. Bahij yotik ati jalan masa ni nampin kau majer amamale amma gin hamma tejra. Turban kana kesa kesa tu. Nana numijra tu kesa tu nama yotik ati gibbi sadit tu walit atu kajuru gibbi sadit kesa nama jahat amu kamtu kawami. Nama jahat amu kamtu kawat gin namu nisunhundi. Yo tak kata, namun hagam mat seni juruai cut. Hagam gibi tak kesat, namun jahat sama yoga kami. Alat warri jahat sama sun warri alat mereka dapat sedi yadu kap dah. Yo tak kata. Adunya amma jeka ture biya kenya dawalate jekom sabudda rakang goda gur ture amma musromat dibayat. Namun of dagacu kesa galera
of dagatiti simmo fe ganno da budan ubachu da budan maltu du fakanje du ra kan kay abdi kutachu natti fakata tokko fa jirenya fo digadi kakata na kakatu kana ke settimo jirenyi qalayin sa wajininu wal qabata yero tokko tokko namni abdi kutata malifi corona injiru qalinsi jirenya tu sana olnuti tay kanjedu fa ya sajira am manakenya ke setti juru ufu kan frakenya ratduf egun qabnu namon du ajru olla kenya manakenya ke setti kanaf ofe gannon motuman kan ni hasa ajru kun bakabu bakagau qaba malifi maskinis godamu qaba harka kenya sriqachu qabna kanaf kun diga jirenya kenyaf borjirachudaf borjiranne sabori egechudaf harra biradarbu qamna je eyad bayena mota bakke kenara yorginu namonni tagenya sanin egetani ini lemafane mo maximalle seranin godetani kulkuluna qama sanille namonni egeten namota baye murasa dechuda harka kana dikachun alkoholi kana fayedemoni namota murasa dechuda kanafiyo namni baye hubdegete jira namoni baye ndimo dagana ke sati bani corona virus kana kofrati fagesani kan dubachu qabachu ummani yotiqati nama jakesa namni lama maxin godata nama sadi godata akumulat makina kesati amalle tirfinna fi majir yotiqati namni tirfin makina amfinne kesati yotiqati makina nazafe takanjirti woyinama tok woyinama lama dabalate bechu kesatu dura makina sanun ko datare war ala demo dise dura traffic war traffic war makina to kesta autobusin awon autobusin motuma tirfi namni fe meta jira kesat ko makan sainu ha bushuftu anargin bek bet namni tarafi ala tafajira hagasta ka kudutrin gadi fe me jira ser ratijet ser dugani ba hujirwan ulun tin fakato yero yero tegde atikora maxingo danne ati akasingo danne sera jektite oto jette indendamu amma danda hirisu dandama akkan arget amma kale serga serri kuni lallabame kase namonni bayen baye kesatu warsha tau bakke tisentu biro adadda tau egumsi baye godama jira eddo tokotukmo daganyna seru masanu wan dagenye jira jere yada kuni mo do gogora namon namu makunu waltaji o makaruma kana radle o gadar binu galallu sirti namni bakatokotti tae buna duga malma fa mulacha jira kuni mo do gogora ega kana bi namni ofuma foto fege kanjedu male seri negu na abatu sera beke sera sanano fegu qaba kanjedu ni yade qaba qajelfami be motuman ofisatif oton tain qajelfama kana kanani base ummeta kanaf ummanikun ujrat ummanikun biye kanaf buada namnin jurtana motuman enyun yuburshu ndandau karabratinmo ummeta kanet egun tigafatumma motumati kanaf akata labsin kaamin akatan labsin kun ummeta kenyaf godame ratti hundae labsi kana egu qabna kanaf ofegganno ofe kenyatif of egechu qabna yeyad umman gehe mata saqabna gehen umata tokko office of egun ani yono fiko fege ansi egun ndanda umman iskanu umman yo office of ege police obliti sa or brajran egun ndanda qama motma mit kanarati ani hojechu qabu umman gutman hojechu qaba kanarati kanayad tokko kanan umman hojechu qabarati dagechun qabu umman yohano fege atsne ganta jatef ani sofie gun qabachu odu alatti weita cenu daddachi himanna ajjecha George Floyd ratti yefate ilalamu jalqabe George Floyd akkale kofsa Europati baradi damadidama America magala Minneapolis kesati policy adi Drake Chauvin jedamun afurichite due gochi kun sukanne safi sanyuma ratti kantiye fatejechun addunyan balale fachun isa niyadatama policin ajjecha kanarawote mormana maguracha George Floyd ratti jilben fati agarsisu videon warabame addunya walgehes ture kana ordofes mormin garajabina policy fi jibasanyuma balale fatu America fi gutu addunya walingehe
Polisin umurin isa wagga afurtamishani direk chovin yerod umasana hoji polisumma irra ariame. Himanna nama ajjesu irratti dhiyaate ni waakkata. Isa walin kanneen himataman polisonni biroo sadi Tu Tao, J. Alexander Quengifi, Thomas Lane, himatni isani barakana ilalama jedhameera. BBC akka gabaasetti dhaddacha yeroo amma polisii George Floydin ajjeese irratti baname kana irratti ragaan namoota dhiyaateera. Kantiibaan magaalaa Nairobi duraanii Maayik Sonko maallaqa seeraan alaa daddabarsuu fi shororkeessummaa dabalatee himannaawwan yakkaa ciccimoon irratti dhiyaatan. Maayik Sonkoon umurii waggaa 35 bara 2010 keessa miseensa mana maree ta'e. Namni kun bara 2017 bulchaa Nairobi osoo hin ta'in waggaa 3 dura seenetara ta'e ture. Gama barnootaatiin hanga sadarkaa 2ffaa qofaatti kan barate ta'ullee magaalittii ni jijjiira jedhamuun hedduu abdatamaa ture. Akkaataa duraan barameen alatti karaa mataa isaa rakkoo magaalittiin qabdu hubachuun furmaata fiduu mala jedhamaas ture. Namoota dandeettii isaa shakkan amansiisuun karoora guddaa magaalittii jijjiiruuf qabate hojiirra oolchuudhaaf hoogganaa kaampaanii boba'aa kan ture bulchaa itti aanaa godhatee ture. BBC'n akka gabaasetti namni kun yeroo ammaa maallaqa bara aangoo saasamee fi qisaasessee himatameera. Egaan daawwattoota keenyaa oduun piraayim miidiyaa irraa qabannee dhiyaanne kanneen hangamaa turan qophiileen kaanitti fufuu isa waliin yeroo gaarii.